Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa Daandii Haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif darbuudha. Sagantaa kenna guyyaa har'aa keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Kan sagantaa kana isiniif qopheesse ana Jawaar Adam keessummaan kenna Obbo Leencoo Lataa qabsaawaa gameessa buleeyyii qabsoo bilisummaa Oromoo bara dheeraaf hoogganaa turani. Karaa adda addaatiin qooda guddaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa warra kennaa ture hayyuu Oromoon qabnu keessaa isa tokko waamicha Prime Media isinii godhe kabajuudhaan istuudiyoo kennatti argamuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Isinis waan naaf heertaniif galatoomaan jedha. Jaalleencoo haala yeroo irraa soofna haasaa gaafii gurguddaa lamarraa dubbanna. Tokkoffaa haala amma biyyi keenya keessa jirtu keessattuu mootummaan TPLF. Waggaa lamaaf ol kan dura haga magaalaa Finfinnee irraa bahee Maqaleetti maaddeeffatee san duras waggaa 27 biyya kana bulchaa turani. Jarri kun bara 45 ol warra akka dhaaba siyaasaatti ijaaramee siyaasaa biyya kanaa keessatti warra qooda qabaachaa ture. Waliigala seenaa qabsoo isaaniitiif qabsoo Itoophiyaa biyya kanaa akkasumas qabsoo Oromoo akkamitti ilaaltan? Qabsoon Oromoo gufu baay'ee. Mormitoota baay'ee gariin kan hin barbaachifne quunnamee wareegama gurguddaa kaffaleetu yoo naga'e. Isaan keessaa tokko wayyaanotaa wajjin. Bara 80 gara jalqabaarraa qabnee hariiroo wajjin qabna turre. Hariiroo kana garuu of eeggannaadhaanitu geggeessina turre malee takka amantii irraa qabaannee hin beennu. Gaafa isaan booji'amaarraa dhaaba OPDO ijaaran booddee garuu hariiroon keenya adda cite. Ifatti tarkaanfisana balaaleffannee hariiroo keenya adda kunne. Bara 90 irratti akka faranjiitti warri Suudaaniitii fi Shaabiyaan wal ta'uu qabdan malee jedhanii waliin nu fidanii osoo marii sanarra jirruuti ka walgahiin London baallamame. London walgahiidhaaf oggaa deemnu murtiin addi bilisummaa Oromoo lafaa qabu jara kanaa wajjin mootummaa cehumsaan ijaarruu ka jedhu ture. Yoo danda'ame Shaabiyaanis yoo keessa jiraate garuu hin seenna ka jedhu. Waan sadii yoo ta'e akkatti sochootu si mijjeessa jechuudhaan. Osoo London jirruutu dhiibbaanis hawannaanis nurratti jabaate. Dhiibbaan nurratti gochaa ture murteessaa mootummaa Suudaaniiti. Pireezidantii Suudaanii kan yeroo sana ture Abbashiir. Yoo mootummaa cehumsaa wayyaanee wajjin hin seentan ta'e asuun deebi'inaa ka jedhu waraanaaf nuyi adda kute kutuudha irratti murteessanii jechuudha. Warra Ameerikaanii immoo yoo dimokiraasiin jiraate qofa gargaarsa kenninaa. Kanaaf nutu barbaada dimokiraasiin akka jiraatu. Hoogganni Shaabiyaa immoo nutu barbaada achi keessa jiraachuu keessan. Nuti biyya hamma kana ga'u fuunee wayyaanee qofatti kenninee nagaadhaan jiraachuu dandeenyaayi ka jedhu. Kanaafi dhiibbaadhaafi hawannaa kanarraa ka'uudhaan nuti warri wajjin turre hoogganni wal geenyee yoo isaan yaada nuti dhiheessinu fudhatan ta'e haa carraaqnu dhannee ka jedhurraa yaadi nuti qabaachaa turre immoo yaada booddee chaartarii irratti mul'ate sana. Chaartarii sana yaadicha isaa dhiheessine yaadichi fudhatamee jennaan sana fudhannee dhannee hooggana keenya ka dirree jirus amansiifnee akkasitti mootummaa cehumsaa seenne. Mootummaa cehumsaa eega seenne guyyaa jalqabaarraa qabee guyyaa tokkollee nagaadhaan oollee bullee hin beenne. Guyyaan hundi guyyaa lolaati. Guyyaa dhiigi dhangala'uuti. Biiroon keenya cufamuuti. Waraana keenyatti dhukaasu. Akkasitti dhuma irratti abdii kutannee dhiibnee baanee
gabab zero jedu kan fakkata di ban baramotuma cumsa addabli summa oromof qabso oromorra gaha ture maddi samalini ega waltain godame achike sasene makka kubanna kesaniti jarri motuma ega qabatani malif san murtesan malif naga qabsawot oromo addabli summa oromo naga dobu malif murtesan isan turan egetti qopani ol antumma qabata male hinta ukessattu oromo ratti ol antumma isani mirkane samale biya kana bakabirayu bulchu hindanda warri isan dura tures akuma kana ega gafa oromo qama etiopia ta eti iga oromo tin qabenya oromo tin ol antumma tifata motumma wal dura du badu fe hundi lola nanno gafa afrika ta hunda kabiya kesas kabiya alas oromon gamalachu hirire lole lolora hafembe kutakka lola sabiya kesas gamalachu oromo urmatu lola garu kahimatu namabrati ka faidara argatu namabrati loluma yertera bilis walabumma saniti fagoda ni male ormonni achi kesas walabumma erterati fuso lolani duan lakobsani guddada lola somale etiopia gidduti ta gamalachu oromota tulole kanarra kaudan yo oromon mirga isafta u politika etiopia kesati tabachu jalqabe jijjirama hunde tuta etiopia kesati qofamiti gafa afrika gutuma kesati kanafi namni olantuma etiopia kesati qabachu barbadu oromo jilbeen facciise meesha godachu qaba kanaafitu akkasana ta'e gama fuldiraattis of eeggachuu nu barbaachisa bara kudha sagal sagaltami tokko bifa saniin dhiibbaa guddaa irratti godhanii adda bilisummaa oromo akka mootummaa cimsaa keessaa bahu ta'e kana kan hubannu meejaa Leencoo adda bilisummaa oromo mootummaa cimsaa keessaa baasuudhaani akkamitti yaadatu dhiibbaan adda bilisummaa oromoo irratti ture miseensota adda bilisummaa oromoo deeggartoota waliigala hawaasa oromoo irratti ture karaa waraanaatiin karaa siyaasaatiin karaa dippiloomaasiitiin biyya keessaa fi biyya ollaa fi biyyootii alaatti dhiibbaan warri TPLF waliigala qabsoo oromoo irratti godhaa ture akkamitti yaadattu ka maqaa oromoo hadheessu kaleessa hin jalqabamne warri dheengaddan olaantummaa nurratti qabaachaa tures baroota kana hunda oromoodhuma hadheessaa ba'e waan danda'u hundaan namoota argu biratti miidiyaa quunnamu irratti tigiroonni immoo aangoo olaanaa waan dhuunfataniif maqaa adda bilisummaa oromootiin nama hin hambifne hamma danda'an hin hidhan hin ajjeesan biyyaa baasan isa caala qabeenya saaman qabeenya nama daldalaa tokko horii horate yoo argan ati adda bilisummaa oromooti jedhanii qabeenya isaa fudhatu jarri lachuu takkaa nuuf hileen beeku yoo isaan lamaan keessaa tokko deebi'ee olaantummaa isaa mirkaneeffate amma immoo haala hamaadhaan nu rukutuuf taa'u ka jedhu yaaddoo qabaan. Keessattuu karaa dippiloomaasiitiin biyya alatti bobbaa guddaa godhaa turan jechuudha. Hagaa baqattoonni Oromoo biyyootii ollaatti baqatanii nagaan jiraachuu dadhaban. Akkamitti waan kana yaadattu? Oromoo hadheessuun bara dheeraadha irratti hojjetame. Eega gaafa dhufanii biyya keenya booji'anii nu bulchuu jalqabaniiti warri dheengadda nu hacuucaa tures warri kaleessaas takkaa. Waan gaarii waa'een Oromoo alatti akka dhagaamu godhanii hin beekan. Kan nama gaddisiisu kanarratti sumaaloonnis itti dabalaman yeroo bara si'aad barreessan. Kanaaf waa'een Oromoo amma seenaa Itoophiyaa jedhamee waan barsiifamu keessatti fuulli Oromoo fuula fokkataadha barreessanii ka'an. Maqaan Oromoo maqaa hamaadha. Ummata nama fixu ummata amantii hin qabne ofiimmoo akkamitti of dhiheessu
akka waan warra Awurooppaa fakkaatanitti akka itti dhihaatanitti maalii fi sun amantii wal fakkaatu qaban amantii kiristaanaa qaban nugusummaa seenaa nugusummaa bara dheeraa Oromoon kana keessan seenu isaan qofatu beeka dimokiraasiin maal akka taate jedhanii waan fudhataniif kana gajjabeessuuf dhaqanii ka biyyoota ollaa keessatti amma bara dargii biyyoota ollaa keessas jiraachuun sodaachisaa ture garuu takkaa cehee nama booji'ee karaan taaneen fuudhee biyyatti hin galchine wayyaanonni waan haaraa isaanitti dabalan biyyuma ollaa keessa nagaadhaan akkatti hin jiraanne godhan maaliif humni isaanii ceheetu si booji'a yookaan horii warra poolisii biyya sanaatiif kaffalee akkasitti dabarsanii itti kennan si godha akkasitti warri baay'een biyya deebi'anii hidhamanii ka du'anis jiru kun waan wayyaaneen itti dabalte malee waan haaraa miti dura biyyuma keetii si baqachiisuun injifannoo guddaadha isaaniif rakkinni oromoo hamma inni ga'u kana ilaali guddaadha lakkoofsisaa kanaaf kana rukuttaa guddaadhaan rukunnee hadoochinee sodaachifnee bulchina malee akka biraa hin danda'amu ka jedhu irra gahan akkasittitu oromoo akka horiitti dachaasanii oofuu barbaadan dhumarratti garuu du'is jireenyis lachuu keessa waan filatamuu dadhabameef qeerroon lafaa ka'ee du'a injifatee harkasaa ol qabee warra hidhatee dura dhaabbatee injifannoo amma jijjiirama ammaa kana fidee galmeesse garuu lakkuma nuti tooftaa haaraaf hin nuun isaan immoo taa'anii akka isaan yaadan maal goonu meettaan sinee immoo jedhanii akka isaan yaadan beekuu qabna kanaaf haala hamaatu as adeemaa jira lolli kaabaatti deemaa jiru kun isaan lamaan gidduu akka ta'etti tu himachaa jiranii nu lamaan wal dorgomnee abbaan olaantummaa qabaatu booda dhufanii shaggar fudhachuuf yoo isaan keessa tokkolleen deebi'ee olaantummaa isaa mirkaneeffate oromoon sammuu qabu oromoon qabeenya qabu oromoon oromummaa isaatti boonu tokkollee akkan hafne gochuuf akka isaan yaadan ammumaa irraa beeknee of qopheessuu qabna. Bifa kamiin maaliif of qopheessuu qabna amma oromoon haala amma booda itti deemaa jirru oromoon bifa kamiin of qopheessee mirga isaa kabachiisuu sadarkaa danda'utti jiraatu qaba? Salphaadha. Tokkoffaa wal shakkiin oromoo keessaa kun furamuu qaba daddaffiidhaan. Wal shakkii oromoo keessa amma dhalate immoo eessarraa dhufee wal dhabbii hoogganoota keenya keessatti gidduutti dhalateedha. Kanaaf ani akka jaarsa tokkootti kanan hundatti iyyadhu hoogganoonni keenya wal nuufa ta'an. Yoo isaan wal ta'an nus wal nu taasisu. Yoo wal dhabbiin isaan gidduu nuttis faca'ee nus guddaaf garaa nu godha. Maaliif qophoofnaa? Diddaa gabrummaatiif qophoofna. Diddaa kana immoo agarsiifne akkatti hojiirra oolchinu. Lakkuma sanaan yoo lafaa kaane humna kamiinuu injifannee mirga keenya guuttachuu dandeenya. Gaafa mirgi Oromoo guute Itoophiyaan hin jijjiiramti. Itoophiyaa qofatti hin dhaabbatu gaafi Afrikaas hin jijjiirama. Mootummaa amma jiru kana hundi murteesseera mootummaa Oromooti jedhee. Ka shakkii irraa qabu Oromoo qofa. Kanaaf jaalladhuu jibbinu yoo mootummaan kun kufe Oromootu kufe jedhamee nu hundi dhahamuuf deemna. Kanaaf isas adda baafachuu feessisa. Keenya moo keenya miti kanaa adda baafachuu qabna. Jaalladhuu jibbinu keessani nuun jedheera Ormi. Shakkii qabnu kana nutis dhiifne mootummichis akka mootummaa Oromoo ta'e mirkaneessee
oso sabota birahin dallan sibne hin madanda majede ta yada akasit demu dan qofa one hafte mirgota kenya amma to gutannerra isa hafe sana gutanne saba obbulchu tokko saba obbulche etiopia ke settim waliin bulu tokko tane yero dera daf jiraachu dandeenya seena ke setti guya murte sata azun way amma wal hubanna yokin immo hoggano to romo jiddu jedu sinkastani kuma sinu beitan wogga lama folakan duraga fa motuman amma akuma jettan addunyaan hundi motuman ku motuma oromo ti jede jalanne jibine jedame jira motuma motuma oromo ti jijiramni biye kana kesa dufe dabuti oromo hoggano to romo heddu sinis hund akabiye kanatti galani kara nagatin kapso godan akamotuma kana faka jijirama kana tumso godan wa micce godame warra durantuma dan fudate wan kana kesa koda fudacha jiru jechu desin hoggano ta maqa kapso oromo tin jiran kawan kana didani kara kara adda adda tinni argina yero war argite waru matipi elle folin dabatanni argina rakkun esajira warri angurre jiru warri motumman len hoqqama hoggan oromoti qamni hoggan oromo qamota hoggan oromo kabira ka ala turawami ko tawlin hojjanna jede oso jiru e gabiyetti galani hala mijjefatani hogganotu ma oromo obbolewon isani dura dabatan ka arginu kana rakkin isamalin jallen cumal ramadde tofta rakasa dinni dina koti frakoti iro gari gari no jetasun hala gari yelt garu no jetu amma ani hamma den gaddat woran cunqursature hamma barakuma lamaf kudasadde tittim woran cunqursature kana laman kesa filachu hindandenyu kesattu wayane tunut an hala amma jiru kesat jedani yadun dugugura guddada oromonis kana beke worra yada kasi qabu kana adabat gochu qaba sirna qabsi su qaba kuni yada rakasa hinojenne isalla man kesa tokkollen kanu file injiru gafa ulantuma qaba chaturan wandanda an hundan nurkutani male kanafi kana ofe ganna gudda barbaachisa oromonis ummannikenyas humnota dogogora kasi godan kana adabatti gochu qaba akata etu sana himbeka ummatichi oromon ka qabso sin hoggana turtan sin qoda kesa fudattan qabso barad eraf godame mirgota argaman wahiddu wan argamijira wanni hafulle nijira wan gafin boda umma musnijira jechuda dalon nadadu ma guddata demu gafinis umma ma dem wan isa afikan argatu f oromone mal godu qaba me bifa kamin qabsa uqaba ani qabso idannotti namanu amma him barbaachi salle jede namanu me afudannu akamitti wayanonni aryamani maqale galan qawwedan arine qawwedan arine dergaggeessaaf dergaggeetti oromootu hiriira bahe karaa cufe harkasaa addarrakaate warra hidhate dura dhaabbate murannoota kaseenaa keessatti mul'atin agar siseetu humna hidhate amma kunoo ka mootummaa federaalaa wajju walit dhukaas humna sana fakkaatu biyyatti galche kanaaf qabsoon hidhannoo jedhamee maqaa qabsoo hidhannootiin dararri ummata keenya irra gahaa jiru hafuu qaba warri waan kana itti jirra jedhus gabbahee waan kana haaluu qaba qabsoon hidhannoo waan rakkina inni qabu keessaa tokko dimokiraasiitti hin geessu abbaa irree haaraadha abbaa irree jiru buuseetu abbaa irree haaraa bakka buusa yoo dimokiraasiin ka dhufu ta'e karaa nagaa qabsaaniitu dhufa ka wayyaanee asii ariinee biyyatti galchine immoo
karana gatin qabsob neti male qawwe hidan nemiti qawwen amma badiya oromo garagara kesa uka ukun gafa sana esa ture ana kana fingal hatama alif barbaachise sababa ittin oromo dumu kabrata imale dinamo lafisa hinjuru ala mesha wayano nitti motuma kana lafisan gochura toje tamajira kana kana ifat tilabaka umbarbada waranu cunqursaturu lamankesa filachu hindandeng qabsoid anno fi qabso mormi hidanno malesa kesa hidanno malesa filachu qabna yo kana gone mirga kenya fengutanna demokrasi abboti kenya ra dalle sanas ojir olchina waye amma lola karaka batin godame motuman sera kabachi sujeda deme magala makale dumfate worri tplf magala rabani jiranjechu charran ummata tigray yokin worri tplf fi motuman federala hegeren isani malfakachuf deme jiranjete ani akumana majede umuriko kanatti lolatti naman sera kabachi sujedi lola jedi karom bratin yo hojjeta men filadda garu asgenyam amma kara waranatin motumman olantumman sa mirkane fachun shakkin injuru kana bodiyo maltu ta kajedu lola kana ittuma fufne yoro eraf yo kan eratu ta demsib nota godanisa gurgudda ummata tigray le kan dabalu isun kenye imala wanti kun mo hegere biya kanatif rakna guddada ani oson hoggana motumma kanatae amma egan ol antumma ki yemirkanese gari sani kesa hawachu daf tofta garagara basun hindandama kana tofta kana namadandesisu garagari la faka udandeñ humna tokko yo golet galchite karaba udorkite jabate tuma walta esilo lamale akasmatti harka hinken kara inni jela bahu danda malabra babafte adaba basa gurmu warasi mormu akajabatu gochura gurmu sani akamittilla afisa jette of gafatte kana ratti hoji politika to hojeta munqaba amma karal lola orantum margatere motumani federala amma mboda wanto hojeta munqabu kara politika mo olantum maqabachu kam kaduma kana ratti wayanin abamu qabdi waraje antu jira sana sena garira kasan germanin gafa ijifatame Nazi amala Nazi biya kanarra haquq qabna jedame denazification jedame amerikanonni tofta ittifaya daman qaban Iraq itti Baath party ummata Tigray ummata Iraq irra haqne baafna denazification jedde amerikanin saganta base lola deresse ummatu madume male suni milkof amma diwayanization ojirra olchina jedani wariyadan jiru nan daga an kun danda amanatin fakkatu mali fi wayane kanatu wallama hammenya se kaben samin sa se kaben wayane lama fani mo samu ummata tigray ke se jirti kuni manni waregaman intu qamin namirrandu in tigray ke se jirti kanaf warakasi kun hammenyu matigret wayane tihimte daf wayanuma irra ofin bilisomsan kanabekne akamitti wayane se hamtu kana wayane irra ijartu dan bakabuvna daddafidan kun daddafidan hojetamu qaba ummatichi wanini ilalu wanini abdatu tokko wani nittin wore gama kafale sana hundahu itti obsu kabra dafani umum barbaachisana fakkata asuman
lola ka wayane kana ega fit anne bodde debine dufne to onakshane modabam sibna warje dujira sababa sanan nu hundawu nu gola facchu deman onagmiti jedani nu nisan di oil fishization jechu deman jechu oromo kesettis addibilsuma oromo qalbi oromo kesetti bakka qaba wanu maguyata kotta haqamu miti wa namota atibetu namota maqansani maqa addibilsuma oromo timbe kami ajjesu dan addibilsuma oromo onne oromo kesa haqunin dandamu kanaf daba sakanas daba isanuti benno tujira daba ummani oromo samu kesa onne kesa qabut mojira isakana akata gonu gone daba addibilsuma oromo ummani oromo onne sa kesa qabu sana wan fakkatu tokko akamitti jijjiraman finna kajedu heddu murtesata kun aridan osontane tasgabbani yadani hijadan osontane tasgabbani yadani imam mata gara gara basu daga kun ga huji fakki amagara addabli summa romo sinjettan kun huji warra motumati mo huji warra addabli summa romo finjede ijara me jirutu ta uqaba lachuti is addabli summa romo kesa humni jaran yojirate warra dide wayane wajin hiri rajru kana balalefate azbahe maqada bakana hadadi yuqaba motumman mo kanaf anja umu qaba maqa onak shanetin bobba anina ma oromo matawul qabate demu hundar kutun kun dabachu qaba halle amma kesa jiru kesa tuna kasi nijira ani magala bahembe ku magala makanan jira daba hammate adama dumanga hede bi kana chala bi bariya kesa demembe ku odu garu nufa oduba kakasiti na makasiti jefame malta e jedame nanno gara garara inufa kamsa dugada kamsa tu olola farren motumma kanati addaba fachu andandenye garu ofe ganno guddango damu qaba warani ethiopia hojin isa uromoru kutuda kanaf waranne kana bubba sanitu mataani ilalun hintaw toachu barbaachi saajechu mun barbaade mumichi ministera guya de ngadda parlamenti ibsa godan kessat woni nutuubanne wagala ma folakan kana saboti jinguddan otuma kessat takka hujjata ma turi hubanne kara warana ti nargite worri wayane bara dide miturba dum fatani hallisun haga tokko jeequm sabiye kessatti geegessa akature motummanis worri aba oshenif malin kun jara kana waliti da ma je qumsa adda kana rahima ture mumuchi ministeras isa kisat baldinna dubata kana kamitilal aba on sababata efi maqa isatin ijarame socchu ame hambeny kun dalaga ma jira male hogani aba waje jarra qabai kajedu gafinan qaban katukku kabata baye ajay manata e uniformi waranni maqabli summa ormotin ijarame kun uffatu kan gafa magala kana seenan shabiya fi wayane nu uniformi inqabanturan guji borana fi karadi ka bobbae lolaji rajedam kun uniformi uffat uniformi kun esa dufe dabichi hamma kan madrome horini serra hafe uniformi bite qodamo kanaf an boji ame boji amu satan shakka humna biratin garu hogganni addablus ma oromo lola tidebi u hindanda ama himbarba chisas je eofa mansi sudan karabanefi kanafi kuni motumma kana lafisu yodanda ame jigsu amma yo motumma kun jigi hogganni addablus ma oromo motumma kana ol bahu danda infakkat humnonni motumma ta uda of koppe sajiran jiru motumma oromia gutu ta udisi wanittin ana to kubulchu yu casa qaba namaqaba imam mata tolfate lafa qaba
sana shakkiin qabaan kanaaf waan qabsoo hidhannoo jedhamu kana cufne karaa nagaa qofaan deemna jenne sababa dhorkachuudha warra mootummaa kana rakkinatti uumuu barbaadu. Namootiin gariin miidiyaaleen gariinis wanni dubbatan namootiin Oromoos Oromoon taanis haalli amma karaa kaabaatiin jiru kun yoo xumurame akka waan federaalizimiin amma jiru kun faa rakkinarra bu'uu danda'utti gariin mootummaan kun iyyuu mootummaa ahadaawidha mootummaa naftanyaadha warra amaaraa waliin ta'e kana godhaa jira waan adda addaatu odeeffama kanarra yaada qabdanatti. Federeeshanii kana fi dhibdee sanaa wajjin walitti hidhame wayyaanee wajjin hojii wayyaanee qofa godhanii hammeenya isaa qofa lallabuu warri barbaadu baay'eedha. Warra akkasii kun waggaa 30 darbaniif wayyaaneen olaantummaa qabaachaa turte keessatti federeeshanii kana balaaleffachaa bahan. Filmaanni isaa maalii yoo jette immoo yaadan qaban kanuma duriitti deebi'u sirna waaltawaa duraanii sana afaan tokko aadaa tokko seenaa tokko saba tokkicha saba Itoophiyaa isaan qofti ka eenyummaa saba sanaa murteessan kadinnee caakkaatti galleewu daggala galleewu sana akkamiin sana deebi'ama. Ani waan ifaan anaaf wanti ifaan carraaquun hin mala humni garagaraa sirna federeeshinii sabdaneessaa kana balleessuudha. Namni federeeshinii sabdaneessaa kana dhabamsiisuu barbaadu nama Itoophiyaa diiguu barbaadu qofa of eeggannoodhaan itti yaaduu qaban. Warri amma federeeshinii sabdaneessaa kana balaaleffatu isaan caalaa namni tokkummaa Itoophiyaatiif falmu akkan jirretti of mul'isu garuu akka isaan tokkummaa Itoophiyaa hin feene kana dhiibuudhaan Itoophiyaa yoo diigamtes akka giroo isaanii hin ta'initti akka dhimma isaanii hin ta'initti mirkaneessaa jiru. Tokkummaan dhugaa kan walqixxummaa irratti hundaa'e boor dhufa. Sanammoo kan fiduu danda'u Oromoodha. Oromoon jabaatee mirga isaa guuttatee saboota biraas kabajee kabajaadhaan walqixxummaadhaan tokkummaa haaraa tokkummaa bifa haaraa takkaa kan hin mul'atin Itoophiyaa kan tokko godhe hagammaa eega gaafa jalqabaati humna ajjeechaadha hidhuudha dararuudha. Tokkummaan Oromoon barbaadu immoo tokkummaa amma ofii isaatii argate. Oromoon bara qabsoo dhiheenyaa keessa saba ta'e. Saba ta'uusaa hundaaf mul'ise. Akkamiin saba ta'uusaa mul'ise? Tokkoon keenya tiroorrisuu nu hunda tiroorrisuudha. Tokkoon keenya saamuu nu hunda saamuudha. Kan akkamitti mul'ise? Gaafa naannoo magaalaa Finfinnee kana namoonni buqqaafaman cinaaksanii hamma Beegiitti socho'e. Boorana Kaabaatii hamma Boorana Kibbaatti socho'e. Hamma ofii tuqamu neenye. Nama keenya ka biraa tuquun kee nu hunda tuquudha jechuudhaan ka'e. Kuni tokkummaa waliif dhimmuu waliif dirmachuu maddisiisee jechuudha Oromoon. Tokkummaa Itoophiyaa isa dhugaas bifa kanaan kan ijaaruu danda'u dantaas irraa qabu Oromoo qafaa kana garuu hin dubbatu hin himatu. Lakkisaa tokkummaa inni kan keessanii dhara ture. Tokkummaa isa dhugaa immoo kan akkasii kan akkasii kan akkasii. Natu fidaa jedhee gabbahee lallabuu qaba. Hedduu galatooma Leencoo Lataa waamicha Prime Media sagantaan Daandii Haaraa si godhe kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamte marii kana nu waliin godhu keetiif hedduu galatoomis hin jedha. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaan guyyaa har'aaf qabnu asirratti raawwata. Ani Jawaar Aadam sagantaalee Prime Media hafan waliin turtii gaarii.